Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Hundumaan duratti Waaqayyoo Gooftaan gooftotaa, Waaqayyoo Mootiin moototaa bakka jiraannu hundumaatti nageenya isaarraa nagaa guutuu nuuf kennee eegumsa isaatiin nu eegee saatii kanaan kan nu ga'ee Waaqa abboolii keenyaaf galanni guddaaf ulfinni guddaan teessoo isaa irratti isaaf haa ta'u. Yeroo maqaan isaa waamamu maqaan ishee kan biraa nafne jechi inni jalqaba ture, inni waan hundumaa dura ture, inni ofii isaatii Waaqayyoon ture gara addunyaa kanaatti akka gadi bu'uuf foonni dhala namaa dadhabaa ta'ee kufee ture immoo kufaatii isaa keessaa ka'ee gara kabajaatti gara ulfinaatti akka deebi'uuf sababa kan taate maqaan haadha Waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maaramii uumaadhaa gaditti uumama jiran hundumaan olitti kan kabajamee nuuf haa ta'u. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo biyya keessas biyya alaas teessanii sagalee Waaqayyoo kan dhageessan hundumtuu bakka isin jiraattanitti nageenyi Waaqayyoof araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa yeroo kanaa akka eeyyama Waaqayyootti mata duree godhannee kan walii wajjiniin barannu inni harka koo isin oolchu kun eenyuudha kan jedhu ta'a. Kitaaba raajicha Daani'el boqonnaa 3 lakkoofsa 15 gubbaa ijoo jiru. Kaayyoon barumsa kanaadhaa Waaqayyoo isa dhugaatti amanne irraa adda nu baasuudhaaf waltajjii dhiphinaa, waltajjii gidiraa, waltajjii rakkinaaf ari'atama addunyaan yoo nuuf qopheesse illee wantoota addunyaan nuuf qopheessu kana obsaan simannee fudhachuudhaaf ejjennoodhaan namummaa keenya gaafa qopheessinu Waaqayyoo inni gargaaraa keenya ta'e immoo dhiphina addunyaan nuuf qopheessu caalaatti ajaa'iba isaa argisiisee kabaja keenya addunyaatti kan beeksisu akka inni ta'e addunyaa hubachiisu ta'a. Egaan inni harka koo isin oolchu kun eenyuudha jechuudhaan kan dubbate mootii Baabilooniin kan ta'e Naabukedonosor kan jedhamu yommuu ta'u kan inni itti dubbate ammoo ijoollee sadan Anaaniyaa fi Azaariyaa Misaa'elittidha. Egaan dubbiin kun maaliif dubbatame? Mootichi Naabukedonosor dubbii of jajummaa of keessaa qabu kanaan ijoollee sadanitti akka inni dubbatu kan isa taasise maaliidha kan jedhu hubachuudhaaf gara duubaatti deebinee kitaaba raajicha Daani'el boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee kan jiru hubachuun dirqama ta'a. Kutaa kana keessatti mootichi Naabukedonosor gorsa warra kaaldotaa dhaga'uudhaan bakka Waaqayyo eenyullee bu'uu kan hin dandeenye waaqa tolfamaa hojjetee bakka Waaqayyoo buusee namoonni sun dirqamaan akka isaanitti sagadaniif bifa fakkeenyaa dhaabee biyya Baabiloon keessatti labsiidhaan namoonni akka isaanitti sagadan taasisuutu seenaa kana dubbata. Kitaaba raajicha Daani'el boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee kan jiru. Egaan mootiin kun bifa fakkeenyaa kana gaafa hojjetu warqee qulqulluu ta'e qofarraati malee waan adda biraarraa miti. Mootichi Naabukedonosor kun warqeerraa bifa fakkeenyaa kana akka hojjetuuf kan isa kakaase sababa guddaa tokkotu jira. Sababni sunis kitaaba raajicha Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa dubbisnu mootiin yeroo rafaa jirutti abjuudhaan abjuu baay'ee isa sodaachisuuf isa rifaasisu tokko abjootee ture. Kitaaba raajicha Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu. Abjuun kunis erga inni abjootee booddee naasuu abjuu kanarraan kan ka'e, rifaatuu abjuu kanarraan kan ka'e irriba sana keessaa ka'ee gaafa taa'ee jedhu abjuunni abjoote sun isa fuulduraa dhokfame. Kanaan booda abjuun sun baay'ee waan isa dhiphiseef, baay'ees waan isa gidirseef, abjuu sanas hiikaasaas beekuu waan barbaadeef namoota biyya sana keessaa hooda dubbatan
waan dhoksaa mul'isuu warra danda'an warra gosa kaaldotaa ta'an walitti qabatee abjuudhaan wanti guddaaf cimaan tokko kan naasisu natti mul'ateetu ture. Abjuun sunis waan na duraa dhokfameef abjuu sanas beekuun barbaada, hiikaasaas beekuun barbaada, natti maa jedhee jara kana walitti qabe. Gaafa kana jarri kun mootiin kun kan inni itti dubbate kana baay'ee ulfaataa waan ta'eef isaan dhiphise. Kanaaf mootii kanaan warroonni kaaldotaaf warri hooda dubbatan waan dhokataa mul'isuudhaan warri beekaman qoricha warri namatti godhan mootii kana gaaffii isaa irratti deebisanii gaaffii gaafatani. Yaa mootii, kun takka biyya keenya keessatti ta'ee hin beeku. Kanaaf nuti kanaan durallee yeroo abjuu namaa hiiknu wanta abjoote sana gaafanni nutti dubbatuudha. Gaafanni nutti mutu nummoo deebisnee hiikasaa itti himnaa. Kanaaf iyyuu abjuu kee nutti himi, nummoo hiikaasaa sii beeksisnaa jedhanii itti dubbatani. Yeroo kana mootii kana jalaa dhokfameera waan ta'eef abjuu sana mootiin kun itti himuu waan hin dandeenyeef egaa waan dhokataa beeksisuudhaan beekamuun keessan akkasumaan hiree. Kanaaf iyyuu nyaata koorraa qoodee kanan isin nyaachisaa ture, bakka kabajaa kanan isin ka'aa tureef wantoota na dhiphisoo akkasii kanaaf furmaata akkasin naaf taataniif malee waan adda biraatiin miti. Kanaaf iyyuu isin abjuu koo kanas natti mul'isuu yoo baattan, hiikasaas yoo natti himuudhaa baattan isinan ajjeesaa jechuudhaan murtii irratti dabarse. Jarri kun kana hubachuu waan hin dandeenyeef murtii mootii kana fudhatanii fuula mootii kana duraa deemani. Yeroo kana namni isaan ajjeesu ramadamee jara kana fuudhee ajjeesuudhaaf adeemaa utuu jiru raajiin Waaqayyoo kabajamaan qulqullaayichi Daani'eel gosa Ayihudootaa keessaa gosa Israa'eliin keessaa tokko kan ta'e karaa irratti itti dhaqee jara kana ajjeesuudhaaf utuu namni kun fuudhee deemaa jiru itti dhufe. Gaafa itti dhufee jedhu eessa dhaqaa jirtu jedhee gaafannaan elaa mootii biraa wantoota akkasiitu dubbatamee ture. Abjuu abjootee abjuu sana beekuu barbaade, hiikaasaas hubachuu barbaade, jarri kun itti himuu waan dadhabaniif jecha haa du'ani jedhee murtii irratti dabarse ajjeesuudhaaf deemaa jira jedhee itti hime. Gaafa kana raajaan Waaqayyoo kabajamaan Daani'eel wanti jara kana irratti raawwatamu kun dirqama bor nutti dhufuunsaa waan hin oolleef jedhee deemii dhaqiitii jara kana hin ajjeesin, mootii biraa garuu ayyama naa fuudhi, ayyama guyyaa murtooftee naa gaafadhu, abjuu isaa sittan himaa, hiika isaa sittan himaa jechuudhaan itti dubbannaan jara sana ajjeesuu dhiisee gara mootiitti deebi'ee yeroo akka inni kennuufiif gaafate. Mootichis Daani'eeliidhaaf yeroo kenne. Daani'eelis ofii isaa qofaaf osoo hin taane ijoollee sadan sana bakka isaan jiranitti kutaa biyya isaan bushaa jiranitti erga itti dhaamee booddee soomaatii kadhadhaa Waaqayyoon gaafadhaa. Jara kana irratti labsiin darbe kun bor nu qaqqabuu danda'a. Kanaaf Waaqayyo icciitii kan akka inni nutti mul'isuuf hundumti keenya iyyuu gaafachuu qabna jedhee itti himnaan jarri ijoolleen sadan kunis soomanii Waaqayyoon gaafatanii raajichi Daani'eelis soomiidhaan abjuu kanaaf hiika isaa Waaqayyo akka itti mul'isuuf gaafate. Waaqayyos humna hubannoo isaaf laate. Yeroo kana dhaqee Daani'eel fuula mootii dura dhaabatee mootiidhaan yaa mootii abjuuti utuu siree kee irra ciiftu abjoottee turtee jennaan baay'ee si rifaasisu inni si jalaa dhokate kun isa kanaadha jechuudhaan itti hime. Mootiidhaan yaa mootii ati abjuudhaan bifa fakkeenyaa guddaa nama fakkaatu argite. Bifni fakkeenyaa kunis garri mataasaa warqee irraa kan tolfame, qomni isaaf harki isaa bitaa mirgaadhaa meetii irraa kan tolfame, garaan isaaf mudhiin isaa immoo sibiila diimaa irraa kan tolfame, gudeedi isaa sibiila kan ta'e, jilbi isaatii gadi gar tokko sibiila gar tokko immoo suphee kan ta'etu sitti mul'ifamee ture jechuudhaan erga abjuu isaa sana itti himee isa yaadachiisee booda hiika isaa itti himuu jalqabe. Garri mataasaa kan jedhame sun warqeen sun siidhaa jedhee itti hime. Tokkoon tokkoon isaatiifuu hiika kenneera. Kanaan booddee mootii kanaaf warqeedha garri mataan sun kan inni ittiin jedhe siidhaa jechuudhaan waan kanaan dura abjuudhaan inni abjootee ture sana waan itti himeef mootichi kun kana qabate. Kanarratti kabajii ijoollee Waaqayyoodhaa kan raajicha Daani'eelis kan ijoollee sadaniis
warra kaaldotaa hooda dubbanna jedhan icciitii dhokataa ifa baasnee ibsina warra jedhan caalaa biyya sana keessatti seenaan isaanii, kabaji isaanii, maqaan isaaniif ulfinni isaanii guddaa beekamuu jalqabe. Kanaan booda warri kaaldotaadha sababa nuyi hiikaa kana wal'aalleef eenyummaan keenya gadi qabamee waaqni nuti itti waaqessaa turre dagatamee waaqni saba Israa'eliidha biyya kana keessaa guutummaan guututti beekamaa dhufeera. Kanaaf waaqni isaanii akka hin beekamneef kabajji isaanii ol ka'e ta'e kun immoo akka inni nu gidduudhaa dhabamuuf tarkaanfii cimaa ta'e irratti fudhachuu qabnaa jedhanii raajicha Daani'eel irrattis ijoollee sadan kana irrattis hojii irraa akka isaan ari'amaniif sababa garaa garaa irratti funaanuu jalqabani. Garuu ijoolleen kunis ta'e raajichi Daani'eel hojii isaanii qulqullinaan waan hojjetaniif wanta ragaa godhatanii fuula mootitti geessanii hadheessan kasasan dhabani. Isa xumuraa jarri kun walii wajjin mari'atanii yoo deemnee dhaqnee mootii kanaan bifa fakkeenyaa bakka Waaqayyoo buusiitiin dhaabi namoota itti sagachiisi yoo jennee itti dubbanne ijoolleen aangoorra jiran kun bifa fakkeenyaa kanaaf waaqa isaanii dhiisanii sagaduu hin danda'anii. Kana sababa godhannee ijoollee kana biyya keenya keessaa du'aan adamnee dhabamsiisuu qabnaa kan jedhu kaayyeeffatanii fuula mootii dura dhaqanii warri kaaldotaa kun kana itti himani. Yaa mootii, ati baay'ee beekamaadha, cimaadha. Biyya kee kana keessattis bifa fakkeenyaa cimaa dhaabdee maqaan kee akka inni beekamu wanta ati dhaabdee kanattis aangoorra kan jiranii kaasee hanga uummataatti akka itti sagaddan gochuu qabdaa jedhanii itti dubbatan. Dubbiin kun mootii kana waan baay'ee gammachiiseef, waan baay'ee keessa isaatti gammachuu uumeef bifa fakkeenyaa kana dhaabuudhaaf yaada isaa keessa naannessee bifa fakkeenyaa kana fakkaattii akkamiitiin hojjechuun qabaa kan jedhu yaade. Gaafa yaadus isa kaleessa dheengadda darbe abjuudhaan kan itti mul'ifamee ture bifa fakkeenyaa sana yaadateetu bifa fakkeenyaa sanaaf mataa kan ta'e immoo isa waan ta'eef mataan isaa immoo warqee irraa kan hojjetame waan ta'eef ulfinni koo akka ol ka'uuf eenyummaan koo addunyaatti akka beekamuuf warqee irraa bifa fakkeenyaa kana hojjechuun qabaa kan jedhu murteesse. Gaafa murteessee jedhus bifa fakkeenyaa sana warqee irraa hojjechiise. Gaafa warqee irraa hojjechiisu lammaffaa irratti bifa fakkeenyaa kana hojjaa isaa dhundhuma 60 bal'ina isaa immoo dhundhuma 6 akka isaan hojjetan taasise. Hojjaan isaa 60 bal'inni isaa immoo dhundhuma 6 akka inni ta'u kan inni taasiseef abboonni keenya kana seenaa bal'aa kaasanii dubbatu waa'ee isaadha. Keessumaa Herenewoos waa'ee kanaadha gaafa hiikee kaan waan baay'eetti fakkeessee kaa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irra kan jiru waa'ee lakkoobsa 666dha. Icciitiin lakkoobsa kanaadha addunyaa wallaalchisee lakkoobsi sun immoo mallattoo ilma badiisaa sanaa kan ta'e wajjiniin hidhata akka inni qabullee sirriitti ibsee Herenewoos namni jedhamu gaafa inni kaa'u argina. Lakkoobsi sun 6 jedhame kan inni dubbatame jalqabumayyuu Waaqayyoo uumama erga uume booda gaafa guyyaa 6ffaadhaa dhala namaa waan uumeef lakkoobsi 6 dhala namaa ibsuudhaaf illee qooda qabaa jedhanii abboonni kaa'u. Keessumaa Herenewoos namni jedhamu immoo lakkoobsa 666 sana gaafa hiiku 600 bara kakuu moofaa keessaa yeroo Nohi jiraachaa ture umuriin Nohiidhaa waggaa 600 gaafa guutu dhalli namaa cubbuu guddaa Waaqayyoon gaddisiisu hojjetee lafa kanarraa bishaan badiisaatiin xaragamuusaa bishaan badiisaatiin balleeffamuusaa gaafa ibsu 600 kan jedhame sana cubbuun namaadhaa addunyaa kanarra guutee Waaqayyoon gaddisiisee sababa dhala namaatiif uumamni jiran guutummaan isaaniillee adabamanii baduusaa kan ibsuudha jedhe. 66 kan jedhamu immoo isaa mootichi Naabukadnetsoor dhaabe kana bakka Waaqayyoo eenyullee bu'uu kan hin dandeenye garuu mootiin kun ogummaa mataa isaatti fayyadamee bifa fakkeenyaa Waaqayyoon bakka bu'u hojjetee namoonni akka isaan itti sagadan kan inni taasisedha. Kun immoo ol dheerinni isaa 60 dalgeen isaa immoo 6 walumaa galatti 66 666 cubbuu guddaa hojjetanii Waaqayyoon kan gaddisiisan sanaa wajjiniin kan wal qabatudha.
ilmi badiisaa yookiis bineensichi sunis gaafa dhufee jedhu cubbuu gurguddaa ta'e kan Waaqayyoon gaddisiisu hojii isaatiinis ta'e dubbannaa isaatiin addunyaa kanarratti kan mul'atu akka inni ta'e kun immoo baay'ee Waaqayyoon kan gaddisiisuudha jedhee yeroo inni hiikee kaa'u arginaa jechaadha. Kanaaf bifa fakkeenyaa sana isa hojjete Naabukedonosor kun bakkee duuraa jedhamu sana dhaqee dhaabe. Bakkeen duuraadhaa meedaa baay'ee bal'aadha, dirree baay'ee bal'aadha. Dirreen sun wanti achirra dhaabate fagoottis dhiyoottis mul'achuu danda'a. Wanti achirra dhaabate wanti isa golgu wanti isa dhoksu hin jiru. Kanaaf bifi fakkeenyaa sun mandara biyya Baabiloon keessa jiraatan biratti akka inni argamuuf akka inni beekamuuf dhaqee meedaa ifaa ta'e kana keessa dhaabe. Kun immoo fakkeenya qaba. Inni jalqabaa of tuulummaa ibsa. Of tuulummaadhaan mootiin kun ol qabee bakka Waaqayyoo maalillee bu'uu kan hin dandeenye buusuu isaa agarsiisa. Kun immoo gara kufaatiitti isa geesse. Of tuulummaan anamoo jechuun ol qabuun gara kufaatiitti kan nama geessisu waan ta'eef na argaa jechuun gara kufaatiitti kan nama geessu ta'uusaa kan mul'isuudha jechaadha. Dirreen bal'aan inni bakka hundumaatti mul'atu sun of tuulummaa mootii kanaa wajjin illee wal qabsiisanii abboonni gaafa isaanii kanii ka'an arginaa jechaadha. Kanaaf mootiin kun bifa fakkeenyaa kana warqee irraa hojjete, lammaffaa irratti bifa fakkeenyaa warqee irraa hojjete kana immoo ol dheerina isaa 60 bal'ina isaa immoo 66 erga hojjete booda bakkee duuraa jedhamu sana dhaabe. Egaan dhaabbachuun bifa fakkeenya kanaadhaa wantoota baay'ee jijjiireera. Inni jalqabaadhaa jijjiirama waaqeffannaa illee fideera. Jijjiirama waaqeffannaa fideera gaafa jennu kana dura Waaqayyoon waaqessaa kan turan Waaqayyotti eenyuun illee fakkeessaa kan hin turre sabni sun utuu hin jaallatin dirqamaan Waaqayyo irraa gargar ba'anii Waaqa ija isaaniitiin argamu kaleessa kana dura kan hin turre amma garuu jira jedhanii kan dubbataa jiran harka isaaniitiin kan hojjetan sanatti akka isaan sagadaniif dirqisiisee waaqeffannaa Waaqayyo irraa gara waaqeffannaa alagaatti akka isaan jallataniif sirna waaqeffannaadha biyya sana keessatti jijjiireera. Sirna waaqeffannaa kana kan inni ittiin jijjiire immoo sodaachisuudhaani. Mootiin kun waaqa tolfamaa kana yookiin bifa fakkeenyaa kana gaafa dhaabee jedhu tarii dingata bifa fakkeenyaa ani dhaabe kanaan kan mormu chaalenjii kan nattuumu ummata kana keessa jiraachuu danda'a kan jedhu waan beekuuf dursee warroottan waaqa kanaaf waaqa tolfamaa kanaaf hin saganne kan ittiin adabu dursee qopheesseera. Innis abidda kanaan sodaachisee namni dirqamaan utuu hin jaallatin Waaqayyoon isa waaqeffataa jiran sanarraa jijjiiramanii waaqa alagaadhaa fi aarsaa akka dhiyeessan akka sagadan taasise sodaachisuudhaan jechaadha. Inni lammaffaan miiraan akka isaan guutamanii waan hojjetan wallaalan illee taasiseera. Miiraan akka isaan guutaman kan taasisu immoo sagalee fiinoo, sagalee kiraaraa, sagalee meeshaa garaagaraa kan keessa namaa ho'isu. Kan keessa namaatiin miirri sirbaa, miirri garaagaraa akka namatti dhaga'amu kan taasisu miira gammachuu fakkaatu keessoo isaaniitti uumee utuu hin beekin akka isaan bifa fakkeenyaa kanaaf sagadan isaan taasisee jechaadha. Kanaaf bifni fakkeenyaa kun biyya sana keessatti jijjiirama kan inni fide inni jalqabaadha sirna waaqeffannaa irratti. Inni lammaffaan kufaatii mucaa namaallee fideera. Kufaatii mucaa namaa gaafa jennu gurguddoota irraa kaasee dhufe waaqa tolfamaa kanatti akka isaan sagadaniif ajaja kan inni baase mootiin kun. Gurguddoota gaafa jennu qondaaltota mootummaa, qondaaltota galma mootummaa isaa keessaa hojjetanii uummata sanaaf dura buutuu ta'an jechaadha. Qondaaltota mootummaa irraa wanti jalqabe kun immoo uummanni sun utuu hin jaallatin geggeessituun isaanii yoo bifa fakkeenyaa kanaaf sagadani warri isaan duukaa hiriiranii jiran immoo utuu hin jaallatin sagadu kan jedhu waan yaadeef qondaaltota yookaan gurguddoota galma mootii keessaa hojjetan hojjettoota isaarraa jalqabee hanga gaditti akka isaan sagadaniif labsii baase. Kun immoo kufaatii mucaa namaa kamiin iyyuu fideeraa jechaadha. Inni sadaffaan bifni fakkeenyaa kun dhaabachuunsaa qorumsa amantii illee fideera. Qorumsa amantii gaafa jennu namni bifa fakkeenyaa an dhaabe kanaaf hin saganne
abiddaan adabamaa kan jedhu labsii guddaa of keessaa qabuuf sodaachisaa ta'e labseera. Kun immoo qorumsa amantii namoota biyya sana keessa jiraatan hundumaatti fideera. Maaliif namni abiddan sodaanne hin jiru waan ta'eef. Inni sadaffaan bifni fakkeenyaa kun dhaabachuunsaa hadheessaallee fideera. Hadheessaa gaafa jedhamu kana keessa gugatanii kana sababa godhatanii haala yeroo kana irratti hundaa'anii ijoollee sadan sana akka hadheessaniif sababa ta'eef warroottan kaaldotaaf har'as kan kana fakkaatu hedduu isaatu jira. Namoonni baay'een namarratti miidhaa geggeessuudhaaf gaafa barbaadan haala yeroo ilaallatu. Haala yeroo ilaallatanii miidhaa kaleessa dheengadda garaa isaanitti yaadaa turan namarratti gaafa isaan raawwatan argina. Haalli yeroo immoo yeroodhaan malee hin jijjiirama. Kanaaf hadheessaa kana kan isaan dhiyeessan haala yeroo kanatti fayyadamanii ijoollee kabaja guddaa argatan kana Waaqayyos namnis isaan kabaje kana akka isaan dhabamanii kabaji isaanii akka isaan gadi bu'uu kana sababa godhatanii warri kaaldotaadhaa ijoollee kana dhaqanii fuula mootii kanatti dhiyaatanii kasasanii. Yaa mootii kana dura bifa fakkeenyaa dhaabdee namoonni hundumtu akka itti sagadan taasisteetta. Garuu gurguddoota mootummaa kee keessa warra jiran keessa warra nama geggeessan keessa namni hin saganne jira. Isaanis ijoollee sadan Anaaniyaa, Azaariyaaf Misaa'eliidhaa jedhanii dhaqanii kasasanii. Dubbii isaan dhaqanii itti himan kun hadheessaa isaan raawwatan kun mootii baay'ee aarse. Kanaafuu deemaa dhaqaa. Kutaa biyya isaan bulchaa jiraniitiin walitti qabaatinaa fidaa jedhe ajaja baase. Dhaqanii qabanii gaafa fidanii jedhan mootiin kun akkas jedhe isinii maaliif bifa fakkeenyaa ani dhaabeef sagaduu diddanii jedhe gaafate. Gaafa kana ijoolleen kun ejjennoo keessa isaanii jiru guutummaa isaa itti ibsani. Yaa mootii nuyi gonkumaa waaqa adda biraa waaqessinee hin beeknu. Waaqni nuyi waaqessinu isa ture isa jiruuf isa jiraatudha. Inni kun garuu inni itti dhaabde bifa fakkeenyaa kun garuu harka keetiin kan hojjetame kan kalqameedha. Kanaaf iyyuu nuyi kanatti jallannee waaqa isa ture isa jiruuf isa jiraatu irraa gargar ba'uu hin dandeenyu jedhanii ejjennoo isaaniitti himani. Kanarraan kan ka'e mootiin dheekkamsa guddaa fidee ijoolleen kun akka abiddatti darbataman isaan taasise. Eenyudha waaqni isin waaqessitan kun? Inni harka koo keessaa isin oolchu eenyudha jedhee itti dubbate. Egaan yoo amantes amanuu baattes waaqni nu itti amannu abiddatti nuuf qopheessite kana keessaa nu oolchaa. Nu oolchuu yoo baate iyyuu gonkumaayyuu gubannee banna malee waaqati qopheessite kanaaf hin sagannu jedhanii isa xumuraa gaafa isaan itti himanii jedhanii. Mootiin kun harka isaaniif miilla isaanii hidhanii abiddatti akka isaan darbataman isaan taasise. Murtii xumuraadhaa jechaadha. Yeroo kana namoonni aangoo qaban, namoonni humna qaban ijoollee kana harkaan miilla isaanii walitti hidhanii humna guddaadhaan abiddicha keessatti akka isaan darbataniif namoota humna qaban walitti qabsiiseetu jara kanatti ijoollee kana kenne. Ijoollee kanas geessanii dhaqanii abidda baay'ee guddaa ta'ee boba'aa jiru. Humni isaa harka 7 baay'ee cimaa kan ta'etti geessanii dhaqanii darbatanii gaafa darbatanii jedhanii ijoolleen sun abidda sana keessa akkuma seenaniin warra itti darbatan abiddi sun ofitti harkisee guutummaan isaanii utuu hin hafin gubee gaafa inni barbadeessu argina. Ijoollee sana garuu abiddi sun jijjiirama isaan irratti hin finne. Egaa seenaan kun icciitii guddaaf cimaa ta'e hedduu of keessaa qaba. Inni jalqabaadhaa jijjiirama abiddichaati icciitiin keessa jiru. Jijjiirama abiddichaa gaafa jennee kaasnu abiddi kun ijoollee warra itti darbataman sana mitiiti warra itti darbachuudhaaf dhaqan humna guddaa kan qaban sana ofitti butee akka guutummaan isaanii gubatee barbadaa'u taasise. Garuu ijoollee sanaaf abiddi kun amala kaleessa qabu sana jijjiirratee simatee akka isaan nagaadhaan qajji simataan isaanii utuu hin gubatin hidhaa mootiin kun harka isaaniif miilla isaanii ittiin hidhe sana qofa isaan irraa gubee balleessee hiikamanii akka isaan isa keessa nagaadhaan socho'an isaan taasise. Amala isaa jijjiirrate abiddi kunii jechaadha. Icciitiin cimaa inni qabu jijjiirama abidda kanaadha. Kun immoo kan inni ibsu icciitiidhaan Waaqayyo abiddaadha. Waaqayyo inni abiddate namni eenyummaa isaa amanee kooluu itti gale namni ofisatti of kenne namni isatti maxxanee amantaa guutuu isarraa qabaatee amantii guutuudhaan isaa wajjiniin jiraatu Waaqayyo
qabbana keessa akka inni jiraatuuf nagaa guutuudhaan akka inni jiraatuuf wanta isa sodaachisu hundumaa isarraa akka inni dhabamsiisu kan mul'isuudha. Ijoolleen kun nagaadhaan tasgabbiidhaan abidda sana keessa naanna'uun isaanii Waaqayyo inni abidda ta'e kun immoo warra sana gubee balleessuun isaa abiddi sun warroottan kabaja isaaf hin kennine eenyummaa isaa kan hin beekne ulfina waaqayyummaa isaatiif malu kan isaaf hin laanne Waaqayyo abidda gubee barbadeessu akka inni ta'e waa lamman kana Waaqayyo hojjechuu akka inni danda'u abiddummaa isaatiin ibsee nuuf kaa'uu isaadha jechaadha. Jijjiiramni abidda sanaadha kan inni icciitiidhaan nu barsiisu. Lammaffaa irratti icciitiin abidda kanaadha fakkeenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamiin illee hin mul'isa. Qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti Waaqayyo keenya abidda xab godhuudha jechuudhaan dubbatee jira. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti qulqulleettiin dubaroo Maariyaam abidda waaqummaadha isa eenyullee fuuldura dhaabachuu hin dandeenye gaafa gadameessa isheetti baattu abidda waaqummaa sanaan utuu hin gubatin jiraachuu ishee kan mul'isuudha jechaadha. Inni kan biraan abidda kana keessa icciitiin jiru qaama arfaffaan illee akka jiru mul'isa. Qaamni arfaffaan kun immoo ergamaa Waaqayyoo isa dhala namaa oolchuudhaaf gara addunyaatti ergameedha. Kitaaba Faaruu Daawit 90 cuftuu keessa 91 lakkoofsa 11 irratti akka si eeganiif Waaqayyo ergamaa isaa siif hin erga kan inni jedhu ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabri'eel ijoollee kana oolchuudhaaf gara abidda kanaa isaanii wajjiniin seenuusaa kan mul'isuudha. Inni kan biraan sadaffaan abiddi kun dachaa torba akka gubu taasisuusaadha. Dachaa torba jechuun warroonni Waaqayyootti amanan addunyaan kun guyyaa torba qaba. Guyyaa torban sana keessatti qormaanni bifa isaa jijjiirratee namoota Waaqayyootti amanan Waaqayyoorraa adda baasuudhaaf akka isaanitti dhufu garuu qormaata sana ilaallee Waaqayyoorraa adda ba'uu akka nu hin qabne jabaannee caalaatti Waaqayyootti amannee akka nu jiraannu illee icciitii nuuf ibsuudha jechaadha. Walumaa galatti dubbii keenya goolabuudhaaf seenaa kanarraa maal baranname? Seenaa kanarraa kan barannu calluma jennee dhaggeeffannee galuu miti. Kitaabni kun gaafa dubbifamu calluma jennee dhageenyee bira darbuu miti. Seenaa kanarraa kan barannu wantootni baay'een jiru. Inni jalqabaadhaa seenaa kanarraa gargaarsa Waaqayyoo baranna. Waaqayyo qorumsa isinirraa dhaabeera. Kanaan booda bilisummaatti jiraattu nuun hin jenne. Caalaattiyyuu biyya lafaa keessa amma jirtanitti qorumsa qabdu, dhiphina qabdu, rakkina qabdu garuu jabaadhaa nuun jedhe. Qorumsa sana keessaa ooluudhaaf kan nu ittiin mo'achuu dandeenyu immoo qorumsa sana kadhannaadhaan akka inni ta'e nutti meera. Gara qorumsaatti akka hin galleef kadhadhaa. Kadhannaa kana immoo yeroo hundumaa itti fufnee kadhachuu akka nuyi qabnu nutti meera. Kanaaf Waaqayyo yeroo nuyi kadhannu qorumsa keessatti nu gargaaruudhaaf, humna nuu kennuudhaaf, amantii keenya jabeessuudhaaf nu bira akka inni dhaabatu kan irraa barannuudha. Inni lammaffaan jabina amantii irraa baranna. Jabina amantii gaafa jennu bu'aa boodaan jiru sana utuu hin yaadin wanta nutti dhufu sana amantii keenya irraa nu gafachiisuudhaaf waan nutti dhufu sana keessa jabinaan darbuu akka nuyi qabnu. Abiddi hambaa akka hin qabne ijoolleen kun sadan beeku. Garuu waan booddeedhaan dhufu sana hin yaadne ijoolleen kun gubannee bannaa laata, hin dhiphannaa laata, hin duunaa laata jedhanii hin yaadne. Bu'aan booddeedhaan dhufu kan Waaqayyoodha. Waaqayyoodhaaf dabarsanii kennanii amantii isaaniitiin jabaatanii dhaabatanii mul'isani. Nus amantii keenyaaf qorumsatti gaafa seennu waa'ee bu'aa booddeedhaan dhufu sanaa kan yaadnu osoo hin taane yoo jiraannes yoo duunes kan Waaqayyoodha jennee amantii keenyaan jabaannee dhaabachuu akka qabnu kan nuuf mul'isuudha jechaadha. Inni sadaffaan sodaa malee ragaa ba'uu nuuf mirkaneessa. Sodaa malee ragaa ba'uu jechuun fuula mootii kana haala hin mijanne keessa dhaabatanii Waaqni nuti amanne abiddati nuuf qopheessite kana keessaan nu oolchaa jedhanii nu oolchuu yoo baatellee abidda kanaan gubannee banna malee amantii keenya hin jijjiirru. Waaqa tolfamaa bifa fakkeenyaa ati dhaabde kanaaf gonkumaayyuu hin sagannu jedhanii ejjennoo isaanii mul'isanii dubbatanii. Kanaaf egaa nutis qorumsatti gaafa seennu, dhiphinnatti gaafa seennu, Waaqayyoo addunyaan qorumsa inni nuuf qopheesse caalaatti qorumsa sana kan nu oolchu ajaa'iba gurguddaa kan namuu waa irraa baratu,
kan addunyaa barsiisu hojjetee akka nu oolchu akka inni ta'e gonkuma Waaqayyo nurraa akka inni adda hin baane beeknee amantii keenyaan jabaannee akka dhaabannuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni harka koo isin oolchu kun eenyudha jedhee mootichi haa dubbatu malee Waaqayyo inni ture, inni jiru, inni jiraatu garuu harka mootii kanaa oolchee ijoollee kanaaf barcuma kabajaa akka isaan argatan akkuma taasise addunyaan gidiraan nutti fidu jalaa Waaqayyo nu oolchuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Waaqa nu barsiise, Waaqa nu gorseef galanni guddaan isaaf haa ta'u. Ameen.